لا قميصها جايبها قبنا خلف راديسي برا مردفتو ده فندورة تيمي لا دورما دور يرو لا فجيرو سان أركتة أبو خلا خالد دور ما كسب وان كسين دلقينا وان كسون كسي بدو وجود درسنا سي بدو أنت أنا سايبك يجي جيرو دابدو سايبك يا يعني مردفتو ده هي لا ورين قرتي سانا kalau goda sagantaa kiyya kana hordofu jirtanis dhageeffadha kalee waan ajaa'ibaa hojjechaa turre warreen akaafu jirtanillee haytuudhaan irraa haqachaa hordoftoota keetilee dhiifama gaafa waan egaa waan hin jirre chaanatti altee bakka jettee kanneen makiinaa ofu jirtanis kanneen qalamarra waa barreessaa jirtanis qaamaa qalbii waan kana dhageeffadha hedduu takka gammadee obboleetii jirra baganaa wajjin gammaddenis ninjaa Aaraan akkasii isaan isii afaan dhaabbadheefillee isinillee dhiifama godhaa anillee dhiifama godheetiif hin jira obboleettii anillee sii godhe dhiifama ani obboleettii karaa harkachuudhaaf karaa jabduu malee harkatanii habbi obboleettii qayyaadan isin yaa kan ani maaliif sitti naarini waaniin an dalagu jiru suniitu waan akhira irra si gammachiisuu jeetiin sitti naarini akhira irra duboo anuma si gammachiisu taatee gammadde hedduu takka amma irra gammachuun ta'e fuula irraa si beeksifti arra gammadee maashaallah laalli beeta caala bisee jedhe waan hin godhu jiruu fi nyaata nyaatu jirtu na harkaa raamu jijjiiramu amma dhage karaan deemu jiru dhagan na harkaa deebi'anii beeta sanyecha harkeessitti dura dhaabbadhe beeta sanunda dhiifamaafillee amma dogoggorraa bisee waan hojjechuu deemtu natti himta kanaafuu Mahammad hojii babbareeddu jirta kanarraa akkana jinii caalaa ammoonni si hafe qabdee akka saree naafiduu amma dhage waan waliin mari'annoo jira dirqama nuti caalaa qabu qabnaa isumaa dhukkubsa son isaa hin fayyine caalaa iddoo summiin tun keessaan baare caalaan qabamu qaba eeywa iddoo summiin tun keessa jirtu hatattamatti si galtee caalaa iddoo summiin tun keessaan baane mana isaanii son guutuu waan biraa mana darbinee caalaa fuudhu qabnaa mana keessaan gara keessa sheetichaan caalaa wallaanattee dhufuu teessu lubbuu teetirraa ka'e anamaan siimu Hujin teenya hujii ajaa'ibaa. Ati wala sheekaa hundaa'u xariiqa caalaa fuunuun halliin nutti dhawaa bees. Dhageeffadhu qaattiin mu jira. Ilaa turban waan wallaannettanii waa bollootanii manamnee sun gootan. Dara namaat maa murruqif godhu yaatan yoo lubbuu ta'e sanfeetan caalaa biran babeena. Rabsi atis lubbuu ta'e feenaan firaa manarraa gad darbii ati haala akkamiin akka lubbuttu irra qophaa irra dalakki sammuu teetiin. Lubbuu ta'e dhugaa caalaa fi dubaatte taanaan bakka isaa buutaa beek. Keessa gadi qabin nyaataa waliin hin sodaatin nuti waan takka siin goon nama akka keetiiti ani nama bineensaa miti tasitti irra teessun situ inni eeggasi qabne namni si tokko ni jira akkam si goone namni tokko ni jira dheengaddaani uffata kanaan taa'u jiru maaliif akka nama bineensaa harka jiruu tetteessa faca'ii taa'ii eenyu lubbuu sirra akku jira baramma ofii of lamaanii argiteemi waan kalee galgala dalagamerra dhiifama wal gaafatanii ofii walitti gammadu jirtan malee anaa kan maal keessa akka jiru uffata kana jijjiiran. Uffata naa siraa jira. Hadiyyaa naa kennite dhageeffadhu kwa dhaabadhume sii fitaa fadhu kwa dubbii kana sii fitaa dhaabadhu ni qaba gaa'e. Maal beektan saayimni qaqqabu saayimni qaqqabu gardeemi kamis hin beektan sadi saayimni. Caalaa yoo mee saayiba keetee. Dhaabba mee harkaa miti dalagaan jirtu wantaa dalaganiini dawa feetaati. Dawaan kuunuu barkutuun godhan na teessisu jira. Dawa feetaa. Kabiraa gubbaarraan kan akkana si kaa'u kabiraa feetaa. Kan calsi godhu. Akka soqo isaata kan qaban. Caliisa wayya malee an calta wayya malee nama guutuu waliin ga'u. Anan masuratti wanni fuuldura dhaabsisu. Waan jettan galmaan inni ga'eemi wani sun galma ga'eemi kanamaa galmaan ga'uu danda'eesi. Ati nu jalaa hin Maal feetan sa? maallaqa feetaa. Waan walii galle maaliif hin daleenis? Si hawwaleen jiraatan walii gaafatu. Hawwalamee Bishaan as garsiisu. boru furattaa maallaqa. Telefoona tokko isaan ka'e. Maallaqa boru furatta. Yoo maallaqa boru furatiin na gaafadhu. Maallaqa bira ga'uufu an laalu guyyaa uffata kiyya tokko fa'aa hin jijjiiranne hadiyyaa isin kennitan ammaa mandaquun hin taa'e. Telefoona bitaa qo'ee kan si garsiisu. Huccuu hin jijjiirrattu. Huccuun teetu huccuu badduudha. Huccuu tana jijjiirrattus na bira dhiifta malee huccuun tun asiin baatu. Sii galtee? Deemuun Ati lubbuu ta'e ni feetamoo hin feetu? lubbuu xiyya fe'uuf na teessisee. Dubba hoona kiyaan taa'e ati kun xaarama feetamoo na jisa feeta. Qo'ee sitti agarsiisa. Maallaqni keessi hawwilamee jira. Yookiin taayyoo ati gama naan deebite maallaqa isaa hin harkatu qasbatti ta'isaas. Akka biraa loota. Kan tolan tahin. Maallaqa barbaaddaami. Maallaqa nagii ani malee dirqama maallaqni itti fudhatu hin jiru. Dirqii malee. Obboleessa jaanii kanneen jennaan maallaqa kana siin kennu tana beekeetiin.
خلي قال إذا يدروا سيدو كنين جه An hin jenne nama dura ammaan ja'an malee. Yoo dhugaa feete. Nagee Waan barbaadu. saqeessa jiru baasta bira. Caalaa tana. Dhiisi moo maallaqa ataate immoo maallaqa sitti. maaliif gidduu jara kana akkasi dhaabbate isaan Eessa dhaabbachuu jira? Ana maanta. Horiyaa kiyya gaa gidduu jara kanaa giseettu maaliif? Maal godhane gubbaan kun nama isa miidhee bara. Gubbaan kun nama isa miidhee. miidhama yoo ta'e illee ka jara kana lama adiyyuu ati fixuun barbaaddu Maaliif? aruusi sii goote kan wajjin xumuruuf feetu Xumuramee aruusatti jira aruusa jaba kun jira caalaan garree. Akkamitti kun jiru. akkamitti Hadiyaati geessee mu garree makanaati geessee maal haasa'e? Garsiisi qaaman. Laal. Amanii furii jira. Ergamee jiran maalini? Ergameera kun laal. Hordoftoota kiyya laal. Ergameera maalini? Haa maal barbaadda? Maal barbaadda kanaatti? waa qabatamaa argitee mi Ati minna minnaa jettu taanaan lubbuutee suuta maallaqa nyaatte kana booda nyaadhamtaa beeki. Maallaqa kana nyaatte kana booda lubbuutetti nyaadhama. Caalaa saahiba maallaqa seechisi. Qaxxaa ajaa'ibaa. Kana hin dubbatu yookaan Taariika ammoo caalaadhaan itti yookaan ammoo dhagamsiifnuun barbaada. nuti takkaa quba sirraan keenya eegasi qabne beeksisu nagayaan si nyaachifnee soobaafnee kan dugdu aanan kan nyaatte foonii mi kijibni maali obboleessa kiyya walitti kijibuun hin jirtu. Laal. ana bira bar kijibni hin jiru Qaali tanya ni goota moo hin gootu? Hordoftoota keenya Qaali tanya gootu. maalii bar dura illee hin dinne waarii isa wajjide Hin jinne. isinis xiyyeema gootanii mi Hin dinneemi jarri kun saacha godhu jiran. Dirqama ati waan isaanis beektu waan bakka isaan jiranis beektuuf caalaa isaa dhukkubsan qabdee shorreessitee caalaa nama yeroo ammaa kana xabiin jiru beeki makiinaati aruusaan godhadha jiru caalaa aruusaan sii godhajii caalaa harka qabii baasi bakka jirurraa. Si malee namni baasuu danda'u jiru caalaa nama addan beeku amma. Waan inni bulchu kiyyaa kun maja dubbadhu wuce qaamaanii baafadhu. Maamma waan dalaguu hin danda'u maammee jiru dhugaanii ta'eeta. Akka waan takka dalaguu hin danda'u dhibbatti hin beeka. sila isaa kanaan Karaa galle tokko sassahuu hin danda'u. Achi deemus asuma deebi'a. Annaa galuu miti bar waan namni hojjetu waan kijiban Ati hin sodaatin irraa isarraa shakkii takka bahi. Waa hunda beekuufin an isarra kaa'u jira. Ati immoo wayii laayxa malee waan inni tolchite jedhu qabu maaliif atin hijarjartaanii aartaa. Ina barsa qilleensa na soo baafisa. Eeyyuwa maammat amma tarkaanfii itti furatee borurraa takkaa jee qarmaamma isaan jiran to'annaa godhu qabdaa atin. Tana godhuu baattaa lubbuutee asitti dabraa beeki. Caalaa wajjin hin nyaadhee ramsii wajjin hin nyaadhee ni hin beekaa fi hin jirtu. Ana tadha amata dhibba hojii nyaatte isaan ka amata meeqa Ramsii hangam tokko hojii nyaatte ramsii ni beektaa keessoo isaa. beeku keessu isaayis Eessa dhaabbatee. Ni beekte isaan guutuun summiidha. Inni jibbaa keenya qaba moo jaallatee inni qabanii. inni jaalatee isa illee qaba Jaartii itti dhiibamu. Ifumaa keeji barbaadan inni qabanii. barbaadisa kaa barbaadisa Eegaa beekadhu isiisa mujirima jarri lamee nama caalaa fi. Tokko kan jala hafu hin qabu hin gaafa nama tokko kan hin dhiisu hin qabu. Isaan hundara dura caalaa irraa hin eegala. waan ayya duree godhaa jira Tokko booda aanu hin jiru. Dura jechuun isin tuni hojii obboleettu anama eedan amansiiftee jirti. Haala kanaan ammoo Ganaan jala deemtaa tapha eeda taphachaa jirtu saniin anis yoo kanatti taphatu taate ni beektanuu ana farsaadhaa beekadhu. Maaliif sitti taphatati ana ta'a isaa Ammoo nama siitee jirtu. jirti dhibbaa dhibbatteedha. Eda hayyee wanni edaa san irra sin gammachiifne eda karaata. Hedduu na gammachiifte. Akka ganaa dalagamtu ne sanuma. Kasi gammachiiftu. Bakka gaatana keessa jaalalchi caalaa na qabdattis gaa. Rifadhuufi na qabdattis numa qabi gaagaraa keessatti. Jaalatti caalaa isa keessaa dhumni obboleetti. Beek gaa hojii dhalootarra hojii gangalootarra wayyaa. Gongolootuma akka dibbee dhawanii shaarraa ariyan. Akka dibbeetti dhoonu taa'e kaa. Kunis waan jabduu takkaa. Kamiyaa. Warri obboleessatti garagalchii ja'u guutuun keessan ani rakkina obboleessa kiyyatti garagaluuf hin qabu. Adawwiitiyyaan barbaada malee obboleessa kiyyatti garagaluu hin qabu. Waan takka dhimmaan irra obboleessa kiyyatti jijjiiramee gama caalaa deebuuf hin qabu. Caalaa bas aruusaan godhachuu fadhaaf aruusa godhadheetiin caalaa fuudhuu fadhabichi wal fuudhuun kaanyi qabdi wal fuudhuun kaanyi. Waan takkaa jira beektaa. Waan takkaa jira. Hordoftoonni waan jechaa jiran. Ammallee jaalala caalaa hojii dhaloota hojii gogolota wayyaan ajajaa jirta. Isaanuu hin amananii naan jechaa jiran. Anammoo nama siifte hojii nama siifte hin jire. Amma giseen dura teessee jaalala caalaa na keessa ni jirti hoggaa jettu kana. Dhagee obboleessa kiyya wanni hundi qaxxaa haa taatu. Anra guddaa waan Fahaami waa hunda atin. Manaa waan harkanii beektaa. Ani caalaa nin jaaladha. Caalaa fuudhuun fadhaa ni haa godhadheeti. Sii galtee? Fuutee bara caalaa itti fuutee.
دخل عروسة بر هنقل فنما أما بر مالي فين تعالى منك تقل فتشون كباجي تعالى منك تقل فتشون كبا isi biran fit alan na biran من خدك عتاول na biran Dhufu marraa malee ka bakka dhufuu ka isin tura kharra wali agallu ga isi jerkite miti na biran fit daye من ما خدنا na biran بريدة kelma na biran fit dedin akkasitti ka ni jirami Akka afaan Oromoo sammuu jasa basa ni jirami ka Fichaan keena baaftu caalaa manaa gabba'uun saanu manjiru caalaa haffaadaatti hidheetiin mana kana keessaan ta'a. manatti akka galu barbaade. Caalaa manatti haffaadaatti hidhee asitti nyaachisee obaasaa. ala jisti taqaatiin gubbara Mee namni caalaa jettan guutuun keessan abbaa feete taanaan mee hotta arra caalaa rakkoo tana keessaa baasaa caalaa ganaadhaan akka inni ciisee haffaadaanatti hidhi godhuu jiraadhaan. Antalaaltanii agartan tun caalaan taa'eetiin malaaqaan akkaan daa'ima isaa kana nyaachisuu turetti isa qoonqoo malaaqaan nyaachisuu jiraadha maaliif malaaqaan nyaachisuu jiraadha waan inni amma dura dalaguu turerraa caalaan gochisaa tana jechuufin caalaa tarkaanfiitti fudhadhee malaaqaa jaa'isa godhee fi qoonqoo nyaachisuu jiraadha bobboon kaayaaf caalaa akkaataa dadhabe taanaan dirqama bobboo daa'imaa kaayafiitiin caalaan itti ficaanee taa'uu qaba haada kalabshaataan bitaaf. Akka rasii yaani sifinima. Caalaa aditti jalaan deemu fi mana tafkii, mana injiree, mana tukaanaa, mana jimijaangaa kana keessatti hidhaan abbataa isa hedduudha. Caalaa ayyi tarii kaanuu caalaa irraa dalagu.